Argitaniirtan jedhee abdii guddaa qaba. Walumaa galatti Caaltuun ulfooftee jirti, baga gammadde gaafa. An dhugaa sin seenayyuu dhugaa waan natti taphataa ture argee jiraa, baga gammadde. Kabajamtootaaf. Hin beekuuf nan sodaadhu. Yoo natti mallee waan hin tolle naan hin jenneef, yoo inni ilmoo kana hin Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yooyyaa ilmaan Oromoodha. Jirra jirtu hordoftoota Hayaachoo Oro yookiin Fungee Oro. Jirtuu fayyaa keessanii hundi keessanuu baga jiraattanii, baga jiraat. Baga rabbi kanaa sa'a kana isin gaate. Akkam jira min jireenyi biyya ormaa? Harki caaluun keessan ijoollee biyya ormaati. Kun beekamaadha. Hunda keessanuu Rabbi isin haa laaffisu, keessa ijoollee biyya Arabaa. Ijoollee biyya Arabaa, ijoollee urjii dhiiraa dhalaadhaanis ijoollee ilaalka fakkeenya addunyaa taatu. Tan biyya teena san qabdee deemtu, biyya teena san sochooftu, hunda keessanuu iyyuu baga jiraattanii, baga jiraanis niin ja'a. Har'as deebi'een jira. Har'as viidiyoodhaan hin dhufne, mata dureetii obbarraa tana tan ilaalkaadha. Keessa kiyya kan ilaala akkasin daguggubee dhufe. Waa hunda dursa baga dhuftan isiniin jedha. Akkuma mana kiyya seenta subscribe, like kanarraa hin daganne isiniin jedha. Dhaamsa kan goote kun yeroo kamiin iyyuu maaliidhaaf jechuun like takka ati gootetu si jabeessa jechuu barbaadeeti. Warroonni yuutuubara keessa jirtan hin beektani. Warri keessa hin jirrellee faayidaa like ammoo waan guddoodha. Kanaafuu akkuma seentanii like akkanaaf gootan dhaamsa kan kooti. Akkuma mata duree gubbaa irra argitan kana, har'a waa'ee Hajjiitiif Caaltuu gingilchuu dhufe. Isaan qofa osoo hin taane, warroota fakkaata akka isaanii. Harki caalu addunyaa tanarra fakkaa harka 100 keessaa harka 85 waa'ee ijoollee kanneeniiti yookiin jireenya Caaltuu fi jireenya Hajjii kanaan wal qabata jechuudha. Akkuma beekamu Caaltuun har'a viidiyoo takka gadhiisteedhaan ilmi godhachuu isii beeksifte. Maashaallah, mabruk, congratulations hin jeen jira. Nama nagayaadhaan baatii 9 baadhateetiin ilmoo fayyaa qabdu, ilmoo sirraa bareedduu, atillee irraa bareedduu nama argatu Rabbi si haa taasisu hin jabbuliitii ta'e qaalii. Isatti aansee ammoo viidiyoo isiirraa dhugaa Rabbi waa hedduu hubadhe ani. Ni aaree, aaruu qofa osoo hin taane sukkaara kiyya 100 na gale. Tokkoffaadha. Sababni isaa maal yoo jettanii, ani garaan qaba, Hajjitti himuun sodaadha malee isa waan beekuufi akkas jetti viidiyoo isii irratti. Keera inshaallah, maal ilmoo xiqaalaati moo immoo abbaa manaati fi haadha manaati miti, maal itti himuun si sodaachise? Amala isaa kan beekaa kan jettu kun ammoo dhugaa Rabbi na dhinqe. Akkami abbaan yookiin haati ilmoo ofii, aboo nama meeqa ilmoo dhabee? Yaa Rabbii kee ilmoo kee naa kenni caalkanii guyyatti, wallah, yaa Rabbii kee warra ilmoo hin qabne yaa Rabbi ilmoo kenniif. Yaa Allah, dhugaa Rabbi miira keessa galeetiin an amma isin na argitanii, an ammoo miira keessa galeetiin. Sababni isaa dhiironni keenya jechuudha, akkasuma ijoolleen keenya shamaraa fi ijoolleen keenya kan dhiiraa yeroo baay'ee waa'ee ilmoo kanarratti dantaa ittiin qaban, dhimma ittiin qaban maaliif akka ta'e ani hin beeku. Dhiirota harki caalu jechuu keessaa dhiirri biyya Arabaa, an obboleeyyan illee hin qaba, maal fidde? Akkasumallee dubartiin biyya Arabaa, anuu biyya Arabaa hin jira, maal fide, maaltu dhufa? Dhugaa jirtu waan ta'eef yeroo baay'ee jechuudha ilmoon fedhan, keessaafuu ijoolleen dhiiraa ilmoon feetu. Hundaa miti garuu, ani kana ka jedhu nama hundaa miti, harka 10 keessa harka jedhe wanni akkanaa waan yeroo baay'ee kan mul'atu jechuudha. Ani nama ija kiyyaa arge jira ka ilmoo hin feene jechuudha. Sababni maaliidhaaf yaaki? Nicmaadha barbe ilmoo yaaki. Ati gaafa ol fuutu jechuudha, gaafa mana abbaa keetii fi haadha keetii baateeti mana ormaa yookiin gurbaa hin beekne yookiin intala hin beekne saniidhaan walitti dhuftee bultii ijaarrattu, haadha ta'uudhaaf atis abbaa ta'uudhaaf malee akkanuma nyaatanii wajjin galanii akkuma horiitii wajjin jiraachuuf miti. Asna wariin iyyuu barbe sanyii qaba. Sanyiidhaan dhala. Kanaaf dhugaa dhugaa miira keessa galeeti. Maaliidhaaf mucaantu yeroo baay'ee prank isiin daladdu ta'ii, viidiyoo isiin daladdu ta'ii, Caaltuu baana jechuudha. Yeroo baay'ee mucaantu wannuma kalaas wanni isii irraa an dhibbaan dhibba itti gammadu hin qabu. Maaliidhaaf yeroo hundaayyuu nama laaftu, yaani nama dadhabaa wayii yaani akkas fakkaatti. An famous ta'uufis akkas ta'uu danda'a, nan irraa hin beeku. Hajji yeroo baay'ee dheekkamu jechuudha, yeroo baay'ee viidiyoo irratti waa darbatu, ishee dha'u kunillee famous ta'uuf danda'a yookiin dhugumaan mana keessa akkana wajjin jiraachuu danda'a. San isaanii fi Rabbi waliin beekan, waan irraa beekuu hin qabu. Garuu ammoo fakkaattonni isaanii akkuma dhuguma akkuma isaan viidiyoo irra dalagan kana dhugaadha wajjin jiraatan hedduu jira. Nus argaa jirra, atis argaa jirta, anis argaa jira. Maaliif ta'ee hoo kun sababni maaf barbaachise? Yaa akii bar beeka ilmoo dhabee halkanii guyyaa rabbi ilmoo kee naa kenni. Ilmoo manarraa haa ta'u ilmoo kiyya haa ta'u ilmoo kiyya haa ta'u fayyaallee yoo dhabe jedhee wallaahi halkanii guyyaa rabbii ofii kadhatu meeqa jira. Ati ilmoo rabbi sii kenne kana akka waan kan kee hin taaneetitti akka yookiin abbaa saniif hin taaneetitti itti himuu sodaachuun maaf barbaachisee haakii? Maaf barbaachisa obboleettii tee ta'an akiraa attis obboleettii ta'an akiraa. Ilmi namaa eega walitti dabalame haadha ta'uudhaaf isheen dhalaallee isheen dhiiraa inni dhiiraas abbaa ta'uudhaaf. Gammachuu haadhaa fi abbaa ta'uu irra caalaa maaltu si gammachiisa addunyaa tanarra yaa rabbi nuufis ilmoo kenni. Kanaaf qabeenya wallaahi qabeenya guddaadha ilmoo jechuun ani ittis hin geenne ilmoo sin qabu garuu akkanumatti jechuudha. Nama ilmoo qabu orma ilmoo qabutu beeka. Garuu ilmoo jechuun akka ilaalcha kiyyaa tokko akka ilaalcha fungee kanatti qabeenya osoo halkanii guyyaa daladde inshaa Allah sekendiidhaan doolaara 500,000 odoo sii kaffalanii wallaahi ilmoo qaamaa hir'uu siif hin geettu jedhee yaada. Sababni isaa sanyii kan keettu sirraa bahe dhala kan keettu sirraa bahe. Yaani ta ebaluutii yookiin ka ebaluu siin jedhan abbaa qabda jechuudha. Kanaaf abbaa ebaluu yookiin haadha ebaluu jedhaniitti sii waamani. Qaama hir'uu qaamaallee yoo ta'e jechuudha. Isa sekendii takkattiidhaan doolaara 500,000 herreeganii sanirra ilmoo qaamaa hir'uu qabu santu caala jedhe yaadaan. Kanaaf obboleeyyan keenya ka dhiiraa kan biyya Arabaa obboleettii teenya tan dhiiraa tan biyya Arabaa yaa akii maqaa nutti bahee jira aslan maqaa ijoollee Arabaa jedhanii maqaan keenya hin tolu. Maaliif hin tolinu mata duree namaa waan taaneef beekta fakkeenya namaa waan taaneef nuti utubaa jireenya biyya keenyaa miti biyya keenya irraayyuu darbine biyya Arabaa kana walitti qabne bulchaa jirra. Osoo ati dhiiraa alaa hin dalagin Arabni hin jiraattu beektaa kana. Osoo an dubara mana Arabaa keessa deemee hin dalagin Arabni dhukkubaan qabamtee silaa guyyaa kanarra du'aatuma oolti. Sababni isaa qulqullina waan hin beekneef jechuudha. Kanaaf yeroo baay'ee nu mata afaanitti qabamna dubartii Arabaa dhiira Arabaa akkas jedhanii maqaa nu baasan keessaa fuyi dubartii Arabaa jedhan yeroo baay'ee. Maalidhaa fi hangafa namaa waan taaneef fakkeenya namaa waan taaneef waan hunda namaa guutuu taaneef wanni nu itti hirruu ammoo akka yaada fungeetitti ilmoodha. Maal godhaa? In fuudhaa ilmoo irraa hin argatu. Hin daladdi isinillee kalaas 2000 2 2 2 2 hin daladdi galee galee mana galchee nan laxxi irraa godha. Alhamdulillah haga ishee anawaar dhufe malee yeroo ishee anawaar waa'ee dhiirri dubartiin maallaqa kennina dubartiin dubartiin maallaqa keessan dhiiratti hin kennina jedhasa laal odoo asii abaa ofirraa hin baasin keessaa borutuuti kun harka jala qaba maaliidha? Maallaqa isii irra barbaada dhalee ilmoo irraa hin qabu. Gaafa maallaqa isiin kennuu didde immoo yalla nagatti. Takka mana jala baafata, takka ammoo biyya sanii jijjiirata, takka bilbila irra cufata. Akkanan saaxilamee hedduu jira jechuudha. Hedduu arginellee hedduu dhageenyellee. Garuu ati gaafa bultii ijaarrattan yoo kana jedhu dhiira qofarra quba qabu miti. Dhiira meeqatu ka ilmoo barbaadu haati manaa ilmoo hin barbaanne meeqa jira dubartiirraa jechuudha. Kan laal isiin qaamuu fi qaamuu isii kana jechuudha. Yaani bareeduma isii kanarra xiyyeeffannoo itti kennitu ilmoo irra xiyyeeffannoo hin kennine. Sheeppii isii hin badaafa hin dhalle meeqatu jira jechuudha. Dhugaa dubbanne jechuudha. Waan jiru waan ani yookiin fungeen kun dubbataa jiru miti. Kun waan hawaasa keessa jiru. Garuu ammoo sheeppii keetis kan caalu, maqaa keetis kan caalu, qabeenya keetis kan caalu ilmoo kan keeti. Yeroo keetiif fayyadami. Anis yeroo kiyyatti rabbi naa fayyachiisu. Ani odeessa malee waan keessa jiru anumaaf rabbi irraa beeka. Garuu walumaa galatti akka walii galaati yoo dubbanne Aniin gaafa duraa mana kiyyaa bahee mana haadhaaf abbaa kiyyaa bahee haadhaaf abbaa kiyyarra caalchifadhe gurbaa hin beeknetti heerume. Ati osoo mana kee keessatti kunuunfamtu, osoo haati kan kee si jala deemtu, osoo abbaan kan kee matarra si dhaabbatan, matarra si baadhatan mana sanii baatee dubartii biraa fuutee isheen naaf ta'a jettee wajjin jiraattu hoo amma maaltu ilmoo dhaluu si dhoorge? Kana gaafiin kiyya hundi keessanuu gaafii tana naa deebisaa isiniin jedha. Walumaa galatti fakkeenya caaltuuf hajjii fudhe malee dhugaa rabbi wanni akkana dhibbaan dhibba jira. Dhibbaan dhibba argaa jirra. Na arrabsuu dandeetta isin yookiin maraatti jettanii maqaa na baasuu dandeettan. Waa hedduu naan jechuu dandeetta. Garuu dubbii haqiiqaa isaan viidiyoodhaan haa dalagan malee dubbiin haqiiqaa akkanatti hawaasa keenya keessaafuu hawaasa Oromoo hawaasa Oromoo keessaayyuu hawaasa keenya ijoollee keenya obboleeyyan keenya qaalii biyya Arabaa keessa sirriitti jira. Kan hundi keenyaa yoo argaa jirallee takka hin dhageenya takka hin argina. Warroonni miidiyaa irratti akkanatti ilmoo takka ilmoo gatee takka garaa goosisee biraa badu kunniin illee warruma faayidaa isii qofaaf soqu jechuu kana jechuun ilmoo ijaatti hin qabu. Dhugaa dhiiras ta'e jechuudha dubartiis ta'e namni bultii ijaarate ilmoo sirraa hin feene dhugaa akkasitti hin haajamne akkasitti hajaa hin qabne kana inuma beeku wajjin jiraadhu. Takkaa maqaa wayii sirra eeguudhaaf si wajjin jiraataa jira. Takkaa maallaqa wayii sirra eeguudhaaf yookiin faayidaa wayiitiif sirraaf si wajjin jiraataa jira malee namni akkasii sun abadan sirraa hajaa qabaateetii miti kan ilmoo sirraa hin dhalle. Dhiiras ta'ii dubartis ta'i. Tan innuma itti liqimsanuma arrabsita malee. Dhugaan jirtu tanuma jechuudha. Walumaa galatti miira keessa galeen jira. Funkiin kun miira keessa galu badaadha. Alaa kulli haaliidhaan kanaafi gaafa mana keenyaa baate mana keetii baate atis mana haadha keetii baate anis mana haadha kan kootii bahe haadha ta'uudhaaf atis abbaa ta'uudhaaf malee akkanumatti ilmoo kan koo fi ilmoo abbaa qabu ilmoo karaa halaaliidhaan dhalatte guddisuu dhabee takka karaa raggatee takka ammoo haadha saniyyuu kalaas addaan bahee fagaadhee waan akkas akkasii hin barbaachisu ijoollee keenya dhugaa hin barbaachisu hin barbaachisu hin barbaachisu ilmoon dhufte taanaan alhamdulillah dhiqee baladhu nima guddaadha isii dhabee hedduu jira waan ta'eef kanaaf yoo qoostan qabeenyaan qoosuun dansaadha yoo qoosan waan ilaa waan silaa waan waan faayidaa hin qabne wayiiti yoo qoosanii irra dansaadha. Garuu waan faayidaa qabu waan akka ilmoo waa akka amantii waa akka sabaatiin qoosuun yaani namnummaan qoosu sunu fayyaa hin qabu. Maraataadha walumaa galattuuyyuu maraataadha. Hin deema malee akka namaatitti. Nama akkanaa kanarraallee rabbi nu haa fageessu. Nullee nama akkanaa hojjetullaa rabbi nu haa tissu. Hunda keessanuyyuu isiniin jaa ijoollee keenya qashti. Miira keessa galee akka malee haasaa hin jira. Madaamin xiyyaa dheerebaa katee. Matarra ni ejjatti rabbi nu haa laaffisu hunda keessanuyyuu ijoollee keenya qashti qashti mara keessanuyyuu ijoollee keenya rabbi isin haa tissu. Rabbi ilmoo fayyaa qabu ka waa hundaan guuttame silaa ila ka ati sirraa gammaddu ka ilmoon sunillee sirraa gammadu siif haa kennuun jedha. Warra karaa halaalaatiin walitti dabalamee ilmoo halaala argatu rabbi isin haa taasisu isiniin jedha. Waggoon balleesse yookiin yoo balleesse dhiifama naaf godha. An ilma namaati namni waan balleessin hin jiru. Tana inuma beeka. Kanaaf hundi keessanuu yoo isin balleesse dhiifama naaf godha isiniin jedha ijoollee keenya qashtii ijoollee Oromoo. Warroonni mana hayaati Orootiif haarawa taatanii fi kan dhufaa jirtanii fi kan dhufuu heddan illee rabbi nagaa isin haa fidu isiniin jedha hunda keessanuu yoo balleesse dhiifama nagaa hannaa turaa isiniin jedha wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu hanga mata duree biraa akkasirraa gabbaadee dhokannee isin gilchinutti nagaan naaf turaa isin jedha isiniin jedha hunda keessanuu yoo balleessinaan dhiifama wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu nagaatti. አያልፍም የለህ ሁሉም አለፈ የደበዘዘው ደምቆ ተጻፈ ተስፋለንና ድሕሪ ከቢድ ጸገም።